raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaa karaa marsariitii Independent Oromiyaa.org 7:02 kan isiniif dhiyaatu amma jalqaba. Raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaa akeeka qabsoo kan saba Oromoo bilisaaf biyya Oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuuf godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. Birmadummaan Oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan Oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Harri guyyaan dilbata waxabajjii 17 barri bara 2018 harka fuuni dhaggeeffattoota keenya jaalatamu ashama kunoga sagantaa keenya guyyaa har'aatiin oduu qophii dambalii keessummaa fi dhaamsa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa qabannee dhiyaanneerra. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu faana turaa jechuun kan isin affeeru keessummeessaa keessan guyyaa har'aa ani Mo'aa Abuubaati. Amma kana isaan oduudhaa oduu keenya guyyaa har'aatiif xiiqii dhugaasa. Fafayyaayyuu dhaggeeffattoota keenya jaalatamoo oduu keenya guyyaa har'aan isin dhageessisa. Dilbata irraa godina Shawaa ba'aatti lola weerara daangaa fi dhugoogiinsa sanyii sabni Amaaraaf sabni Argobbaa mootummaa koloneeffataa wayyaan hin tumsamuun Oromoota Karrayyuu irratti bananiin lubbuuf qabeenya ilmaan Oromoorraan gaaga'ama guddaa geessisuun himameeti jira. Sabni Argobbaaf sabni Amaaraa halkan sanbata kaleessaa daangaa taakkuun Oromoota Karrayyuu marsanii kabulan ta'uu fi sanbata irraa bariis daguutti dhukaasa Oromoo irratti banuun miidhaa guddoo kan qaqqabsiisan ta'uu kaime Oromtichi Karrayyuu lolli ganama barii suubii eegale kunis haga galgala kana sa'a lamaatti kan itti fufee oole ta'uu fi miidhaa lola kanaan qaqqabeessa akka taanu kanatti dubbata. Oromtichi godina Shawaa ba'aa Haanaa Boosettirraa odeeffannoo raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaaf kenne kun. Lafti Haanaa Boosettiidha irra baay'eedha. Haanaa Boosettii fi Fansaal walakkuma Karrayyuu Oromoo Karrayyuurraa Oromoo Arsii fi Oromoo Suudhaamaa ganama sadii fi. Kan wareegame moo? Namoonni wareegamanii lubbuun beelleen jira. Gararaan waraansa dhagaa irra beelleen ni jira. Kun sadeen irraa uni jira. Meeqa akka keellilla ammuma galgala kana akka kan addaan ka'e ammuma hafuura fudhanne mee namni wal tottoowwatutti jira xiqqoo hirtanii mana bilbiltan. Kun ka namni kadhadhabamillee ni jira. Ka reeffa argamallee ni jira. Garuu amma wanti jirutti jira. Mee amma hafuura fudhanne xiqqoo internaashinaal bilbilanii jiru. Halkan keessaati isin biraayyuu sa'aatii 4 ta'uuf jedha. Agasaa kanaatti lola irra turtan jechuudha. Galgala hanga sa'aatii takka 2 walirra ture. Amma namoota addaan galee kaayyaga ganamaati lolli waan xiqqaa miti baay'ee ulfaatadha biyya jirru waan afantaallee raayis bootarra boosatti raayis hunduu itti birmataa oole. Eenyu amma kan uummata Oromoo Karrayyuu waraanaa jiru kun? Uummata Amaaraati Orgobbaa warra jaaman. Argobbaa fi Amaarti kun gosuma tokkomi abashumaa warri? Abashumaa xiqqoo akka waan gosti isaanii Orgobbaa san keessatti addaati garuu tokkuma isaanii wal gargaaran Somaal jedhanis hundaafuu daangaa Amaaraatii fi kan Oromiyaa gubbaarra. Lafti sun lafa Oromoo Karrayyuuti moo lafa warraati? Maal barbaacha dhufaniiti kan isaan waraansa san irratti banan? Akkuma kanaan duraa'o waraanni wayyaaneedhaa keessa makamaniiti kan isaan arra uummata Oromoo Karrayyuu haadhaa oolan? Uummanni yaayyoonni namni hedduun gurguddoon lola keessa oolan akka jaalitti waraanni kun kan uummata qotee bulaa naannoo Amaaraa san qofa osoo hin taane gaarri wayyaaleen kunis uummanni hidhattoonni akka waan keessa jirutti shakkama. Qabatamaan garuu wanti argamee jiru tana durallee garuu hedduu yeroo du'ee reeffaa oo fudhan dhataa qaamaa eenyummaa isaanii yoo ilaalan qaama mootummaa fi hidhataadha. Kanatu keessa jira jedhamee shakkama. Har'a garuu baay'ee lolli cimaan ta'ee warra Karrayyuu warra
warrumatti dhufanarra osoo namuu ofirraa hin argin warrumatti dhufanii nama qabanii. Osoo ittiin qophaa'in sinirra ba'anii. Osoo namuu ittiin qophaa'in namoota daangaarra jiraniin dhufaniituma manatti qabanii barbadeessanii asan booda garuu uummanni kan biraati kan duubaa dirmatee dhaqqabee lubbuu namaa san wanti ga'e. Attam tarkaanfii ofirraa dhowwuu fudhatee dhoo uummatni Oromoo Karrayyuudha jara ofirraa deebisee. Hanga dura jara osoo ofirraan qophaa'in qabanii saniin malee san booda baay'ee ofirraa dhoowwanii deebisan. Kun kanaan osoo jiru godina Harargee ba'aa Hana Cinaaksin Gursumii fi Hanota Gamasii kanneen biroo keessatti barattoonni Oromoo erga barnoota dhaabanii kan ganna lama guutan ta'uu kahiman Oromticha Hana Cinaaksin irraa odeeffanne yoo ta'u godina Gujii ba'aa keessaa immoo manneen barnootaa barattoonni Oromoo itti barataa turan sagal liyyuu poolisii Somaaliin kan dhuunfataman ta'uu fi yeroo ammaattis mootummaan koloneeffataan wayyaane saba Somaalee fiduun lafa sanarra qubsiisee mana barnootaa sana keessattis ilmaan Somaalee kan barataa jiran ta'uu fi manaaf lafa Oromoo Booranaa bakkasiittis katti tajaajilamaa jiru Somaalota akka ta'an kan nuttime Oromticha godina Gujii Haanaa Liiban irraa gaaffiif deebii waliin taasifne tokko. Guutummaan gaaffiif deebii Oromticha godina Gujii Haanaa Liibanii fi Oromticha godina Harargee ba'aa Haanaa Cinaaksin waliin taasifne kunis oduu booda kan isiniif dhiyaatu ta'aa ordofuun dagatina. Torbee kana godina Shawaa Lixaa aanaa Baakkoo Tibbeetti warraaqsi mirga abbaa biyyummaa Oromiyaa mirkaneeffachuu qeerroo magaalaa Baakkoon geggeeffamuun akkuma yaadatamu warraaqsa geggeessan kanarrattis qeerroon Oromoo magaalaa Baakkoo shira aangawoota Oppiidiyoon raawwataa jiru saaxiluun kaabinoon Oppiidiyoo magaalaa Baakkoos gocha ammeenyaa ilmaan Oromoo irratti raawwataa jiranirraa akka dhaabbataniif kaadiniinan ta'uun gabaafamee jira. Maqaa haaromsaatiin shirri qabsoo Oromoo gufachiisuuf Oppiidiyoon geggeeffamaa jiru godina Shawaa Lixaa aanaa Baakkoo Tibbee keessattis kan itti fufee jiru ta'uu kan raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaatti hime qeerroon magaalaa Baakkoo itti dabalataanis poolisiin kana dura magaalaa Baakkoo keessatti qeerrootti dhukaasuun qeerroo tokko ajjeesee tokko madeesse yeroof bakka biraatti jijjiiramee kan ture yoo ta'u yeroo ammaa kanatti ammoo gara magaalaa Baakkootti deebi'uun ilmaan Oromoo kagiriirsaa jiru ta'uu kan himu Oromtichi magaalaa Baakkoo irraa odeeffannee akka ittaanu kanatti dubbata. Godina Shawaa Lixaa aanaa Baakkoo Tibbeetti bulchiinsa magaalaa Baakkoo yookaas immoo ganda duwwaa tokko irratti tarkaanfiin akka fudhatamu duwwaa lamaa ofii sirreessan taanaan tarkaanfii kana booddee ta'uuf nuti ittiin gaafatamu jedhanii abbaan torbee yeroo darbee maqaa maxxansee ture. Akkuma jedhametti immoo qeerroon walii galanii kaayyoon abiyyi qabatee deemaa jiru nuti hin barbaannu jedhanii hiriira guddaatu dhagahamaa ture. Eengadda gaafa ja'an. Isa booddee maaloo tarkaanfii nurratti fudhatamurraa of deebisuu qabna namoota kana barreessan yoo beettan jedhanii bulchiinsa magaalaa irratti waamanii qeerroo kadhachaa turanii jechuudha. Egaa gama tokkoodhaan kadhachuun isaanii gaarii ta'ee dhuguma kadhannaan isaanii kun dhugaa dhumatti of deebisuuf immoo icitiidhaan harka baasanii tarkaanfii mataa isaaniitti deemuuf yoo tarii qeerroon dogoggoranii waan kana dubbatan qeerroodhuma mataa isaaniif rakkoo hin qabaatu. Isaan tarkaanfii fudhachuun malee dhuguma yaada kana bakkee baasuun miti jedhanii foollee keessaallee namoonni foormina godhan jiru. Wanta baay'ee anis argeera keessi isaan deemaa jiranii fi tarkaanfii mataa isaanii fudhachuudhaaf iccitiidhaan yaada hirkaa fuudhuun malee hin sobu. Maaliif yeroo darbe poolisiin yeroo hiriira isaa dhuma kanaa kan geggeeffame tokko waldaadhaan mucaan osoo galaa jiru hiriirri ba'amee jira karaan cufamee jira mormiin akka guutuu biyyattiitti godhamee jira karaa cufamee jiru kana dhagaa karaarraa kaasii jennaan mucichi hin didee yeroo kana tarkaanfii ofiisaa irratti nama lama rukutee tokko hin ajjeese tokko immoo yeroo sana tutaala ciisee ture jechuudha. Rambasaatti rifeeriin barreeffame ture inni lubbuudhaan oleera garuu kan yeroo sanatti mucaa kutaa sagaliidha kan du'e suni jechuudha baadiyyaadha. Kan rukute poolisii Oromiyaati. Abarraa jedhama. Ganda duwwaa tokkodha yookaas dongorottidha kan dhalatee guddate yeroo sana hin jijjiiramaadhanii achuma jiraachaa jira ammammaatti aanaa Baakkoo Tibbee magaalaa Baakkoo keessa jiraachaa jira ammayyuu. Waggaa darbes hiriira irratti kan lubbuu namaa galaafatee jirudha inni. Egaa gama tokkoon namootni ajjeesaa turan namootni akka raawwatanii seeratti dhiyaatu jedhamaa kan inni ture agammaatti wanti hojiitti kamis hin jiru gama biraan ammoo kunuun magaalaa Baakkoo keessatti rasaasaan nama kan poolisiin kan qeerroo ajjeese achuma keessa jiraadha kan itti jechaa jirtu uummanni Oromoo qeerroon magaalaa Baakkoo maal jedhaa jiru dhimma kana. Yeroo sana egaa qeerroon tarkaanfii fudhata jedhamee sodaatamee eegamaa ture. Agaaziin yeroo sana naannoo torbee tokko eegaa ture taraa taraa wal jijjiiranii jechuudha. Kanaan booda garuu poolisiin kun amma ammaattiyyuu bakkee deemee jiraata. Hidhannoo guutuudhaan deema. Waggaa darbes nama tokko ajjeese ture garuu jiranii iddoo biraatti qacaranii isa booddee naannoo ji'a sadii ergee hojjetee booddee aanaa masaatti deebisanii
namni ni sodata maalif nama lama sadan tokko ajjira akka oduun jirutti jechuudha yeroo darbe kan inni hordofaa ture yeroo darbes ijoolleeni makiinaa yaabanii sirbaniinnaan akkamitti ijoollee yaasisan jedhee shufeerota gadi baasisa ispaalti irratti karreebaa tureedha jechuudha tarkaanfii mataasaa fudhata inni ani tarkaanfii irratti akka fudhatamu jedhee afadeen iyyuu ture barreen gaddaa nama ajjeeseera barreensi nama ajjeeseera jedhanii baay'ee sodaatu. Poolisiin tokko iddoo biraarraa kan achitti qacaramu jira maal jedhaa nuti illee dhukaa kanleen banneen kan isin rukutee dhalataa makeessaniidha kan lubbuu kanleensi dhalataa makeessaniidha jedhee dubbata ture kan akka kootti yaalii guddaa geggeesseen ture garuu naaf mijaa'uu hin dandeenye utuu garuu qeerroon walii galee nama kanarratti tarkaanfii irratti fudhate namni kaan illee of deebisuu danda'a kan jedhamu yaada koo keessa jira. Oduu keenya ittaanuun ammoo godina Oroo Guduruu Wallaggaa magaalaa Shaambuutti warraaqsi mirga abbaa biyyummaa Oromiyaa mirkaneeffachuu tibba kana geggeeffame irratti OPDOof wayyaaniin qaama tokko ta'uu qeerroo Oromoo magaalaa Shaambuun dubbatamuun dhaga'ameera. Oromtichi adeemsa warraaqsa qeerroo Oromoo magaalaa Shaambuu irraa odeeffanne tokkos qabiyyeen dhaadannoo qeerroo magaalaa Shaambuu yeroo ammaatti maqaa haaromsaatiin gochaan shiraa qabsoo Oromoo gufachiisuu fi adeemsifamaa jiru kun uummata Oromoo ka gabrummaa irratti dheeressu waan ta'eef uummanni Oromoo guutummaa Oromiyaa keessaa waloon ka'uun qabsoosaa finiinsuun fala tokkicha akka ta'e akka ittaanu kanatti dubbata. Namoota yakka hin goone irratti yakkoonni godhameera jedhee itti murtaa'e kunis akka yakka'u jedhame akkasumas immoo obbo Faqqadeenfaa akka hiikaman jedhamanii mukkeen du'aa itti murtaa'e jira kanaaf akka hiikaman jedhanii akkasumas haaromsi godhamaa jiru OPDOon walii isaa wal fidaa jira ofii isaanii muudaa jiru ofii isaanii buusaa jiru OPDOon OPDOodhumaa qeerroo qabsoo saammayyuu itti ufuu qabaa jedhanii yaadannoo gaggeessaa turan godina Oromoo magaalaa Shaambuu keessatti. Egaan dhaggeeffattoota keenya jaallatamu oduun itti guyyaa irraaf qabannee isiniif dhiyaanne kanuma agammaa ture qophiilee keenya afan waliin turtii gaarii qabaadha. Dhaggeeffattoota keenya jaalatamu turtii dhufaana qabaataa jirtaniif horaa bulaa kanattaan sun immoo qophii dambalii keessummaa keenya guyyaa har'aatu siniif dhihaata qophiin dambalii keessummaa keenya guyyaa har'aas gaaffii xiiqiin dhugaasaa gaafatuun eegala itti dhihaadha. Egaa akkuma beekamu godina Gujii akkasumas godina Booranaadha akkasumas Walloo Karrayyuu godina Arsii fi godina Harargee Baablixaa keessatti lolliyyuu poolisiin walitti fufiinsaa gaggeeffamaa ture manneen barnootaas bakka baay'eedhaa cufamanii Oromoonni danuunis buqqa'aniiti dirree irratti faca'anii jiru. Mootummaan kun uffataan wayyaaniidhaan immoo haaromsatu dhufaa jira jedheetu uummata sobaa jira gama biraan barattoonni Oromoodhaa barnoota dhabaa jiru godina Booranaa keessattis godina Gujii keessattis haala walfakkaataa deemaa jira. Mee godina Booranaaf Gujii lixaa keessa attamitti jiran barattoonni Oromoo eessa eessaati barnoota dhabanii jiru laata? Waan jijjiiramaa haa ta'u hundura qarsala namni lubbuun jiraachuu qaba. Lubbuun jiraachuuf ammoo waan jiraatuunii fi bakka itti jiraatu sila argachuutu dursa. Dhuguma duuba lafteen sanatti fakkeenyaaf lafoota Oromiyaa haata maqaruuf sun hedduu keessatti lafoota naannoo daangaa dhiyaattuu fi karaa gammoojjii soomalee waldaan keessan kana hunda irratti Oromoon irra baqattee keessumattuu jechuudha. Godina Gujii kan jedhamu kana lafa akka aana liibanii fi aana eldalloo keessatti uummatni Oromoo gandi sagale guutuma guutuutti lafirra buqqifame manni barumsa sagalee cufame liyyuu poolisii naannoo kuta shaniitiin dhuunfatamee gammaatti jira. Fakkeenyaa fi ilmaan mana barumsa sagalii irraa baqatte baate lakkoofsaan hagana jechuun ammaaf na rakkisa ammoo namuutti ilmaan isa keessatti ilmaan Oromoo agamta akka barumsa dhabanii akka rakkachaa jiran maatiin Oromoo ammoo ganda sagalii irraa buqqifamanii agamta akka miidhaa roobaaf qorraaf beelaan rakkinni adda addaatiif dhibaaf saaxilaman manni yaala naannoo sunii akkasumas cufame rakkinni agam cimaa akka ta'e achirra beekuun nama hoo achirra fudhachuun ni danda'a. Fakkeenyaaf manni barumsaa sagalee oduu maqaa yoo sanii dha'e manni barumsaa aanaa gumii eldalloo jala jiran keessa manni barumsaa oda diimaa
kanak kate ware dibedimtu aloj galunta manem barum sa karam khonim sa gale chufame akum chufame sanu chufame nafne somale dumfatame ilman somale afan somale tin itbaracha jirti motumani obdio onamo arum sa jijira makhanjedu wa manum barum sa sun walami ajibukate wan ummata bar khana chidume wan lafa ummata romo rafudatene dine khe tausuna gamman nami dubatenjiru abenni ummata guyyarra guyya samama jira lubbun namaz guyyarra guyya tagamma baajeti ali kamale yaddesa naminu injiru khajiru sabde khutate jira kharakin nafsatilame rakinnan injifatame jira khani qabeyni qabu dabe jira khani ilma qabu dabe jira yo jirenne ta takhanu mkhayzi jira ummatina annosuni mega wan rakko ummata romoda sababu opidiyotum da tajiru kana garabo da tittidebina garu kanat amma kafte mannen barnota at maqado ofte sankesetti afan somalien bar tajiru da kanit jette gama buran amma romonna tijiran akasan buqan ittikafte mana barnota kanat tikabara tajiru ilman enyuti somale demo ilman romotu afan somale bar tajira lafti la foromo atatu male ummati romo wagota dilaman da brankan kallolita simama jiru guyarra guyatu guyarra guyadi bama di bama lafam man sinjer sun cufar raumnan digni meket dangale lubum meket baate akasuman kesa bafate waranni tigreng lenjiftefi franjil lenjift warli yu police jeda bukhuli khane mesha mayya kabate ummat ratu ukhasa lubuna mot meka baase humdur fude ummat romo chirafage sejira lafti khun gutu laf romoti danga romia khesa taatu male ilfan romo achitti dubatamu bisi ummati romotu nanno sunen kubatam khalu dumfate jiru so maleda liyu polisi so maleti fu warane tigret walin dumfate gubata hajira ilmanis khatte barshi facha jiru ummati so maleti duba gannu malaman kana khesat warri kun akamitti bayina dufani kubatani ilmanin leti basifatu gaani gargars adda kabumo me mal sitfakata akka dalata abjirata gunnabora natti ummati una kamitta chu dufe ku batagafi jettefi ummati dufe ku bachu fi unni atakallen kasan barbasinjiru man jenna magalayo tat mani jirenna yo tat shayo tat wonni undinu wanum qara jarame koppaye ummati waggabde rafitti jiracha ture manum ummata khaynir rafudan san manum duri barnota kan ummati oromo mallaq isette base maatin barattota walikabde mallaq wan qabdu sa qabdu tugurgurte kan obru qabu obru tugurgure han danfambula wan qabu tibase ilman isani tijare ittibarsifata turesan dura yo lolli arirata ul bakloli ratta sun ummati irabakata khayna sachas bakata khaysani lele chabakata fakkenya lol surufra de fateru warane dibiniti khunin ummatu ma ummati ammo matina dibaye jiraachu wan nende ne fiyoro lolli guyala masadin boda tabat bakamatini sabakate la tsundak yero ummati ar baksun gaddi seruhu alkanum khanta yifu borganam tayifu waranni federalan qubata bakoranni federala qubata emmo polisini somale tifidatan somale walin qubatani dufani turbanum sun keza taallimi jaye ummati sanis godare fandufe man ummati oromo keisa bakate itti qubate ilmani satta barsifata jira ugalu matti guddo wanna magadisu da game biradan yo hiyadatte mumicha ministera impara etiopia harate kaflame dr abiy mudame gafa guya jaada tikanni nanno somale deme magala jijigati dake worrasanin wal arge rakko na genya jirusni furra jade abdille da walin waldubate gale hato sana asisi dugugisi sanjil man oromo retigegefamu boronattis gujittis arargettis arsittis balis akumatu fetti jira mega worrikun gamatokkon kanaboda il an oromo najjefamu hinqabu hinbuqaw da kan isan jeda turan kan ammasirra da gajuru kunmo falla kanat gaba burada namo namonni worri kun jijjirama fidu jedani farsanis jiru oromo ta keessa me ati halaka batama amma jiru kanan walbraqab de yero ilaltu jarri kun oromiyas oromo garamit ofa jiru umman oromo malgodu qaba jette yadda jijjiram wonni jiram tokkollen injirtu yo jijjiram taate nama jijjirame isaanumatti barcuma wal jijjiru namo jijjiram jedame lakkamu wechu abbi obdi ofammo tigre gargar baafne laaluun indandaamu maan jennaan wagga 27 waluman wada turani lola kana waan hunda waluman wada turani yo hadage tantae abbi mataan isaatu kololeela aginni dalate biyitin Itoophiya biye tokkolle addunya ta tokkolle walaate biye saati lole kololeelum man arganne biigumilmaan oromo dangalaase kololeelum man argate tigrumadda addiseesu guddiseesa sarkaar ni jiru kana ange kurini qabso oromo kana fashale suufi afmata faampa jessa jiramale jijjiram wonni jedamto kolleen injiru
Ummati Oromo ammo maal ta'uu qaba kan jettee fi ummati Oromoo wanni inni ta'uu qabu wanni handhaamuu fi qabsoo isaa akkuma duraan itti fufuu qaba. Bilisummaa argannee jedhee wanni gammadaa jiru kuniin dhara jijjiiramfinnaa illee warri OPDO wixxifatee jirtu. Dhara dhugarraa fagaate maal jennaan OPDO'n maxxantuudha. Dhaaba ummata Oromoo bakka bu'uu dandeettuu miti. Dhaaba diinii tolchee ummata Oromiyaa guutuu ittiin bulchuuf. Ummata Oromoo ittiin cafaqee olaantummaa Tigree ittiin mirkaneessuuf Tigreen godhattee ulee diinni ummata Oromootiin rukutu malee dhaaba ummata Oromoo bakka buutee miti. Kanaafuu olola OPDO kaayoo mootummaa TPLF kaayoo mootummaa EPRDF isi jedhamu kanaan amanee hidhannoo isaa akka lafin kenne mana deebi'ee akka hin taane qabsoon bakkuma itti dhaabate itti fufuu qaba. Bakka jiru walii birmatee ummata Oromoo ka miidhama jiru ummata Oromoo ka diinni kallattii hundaan irratti bobba'ee fixa jiru hirmachuu qaba wal cinaa dhaabbachuu qaba qabsoo isaa akkuma duraanii itti fufuu qaba jedha. Dhugaanumatti horii bulimee gara boodaatti deebisee yaadatti kaafte tokkorraati waa si gaafatu fedha. Ati kan nuti jette Abiyyiinuu wayyaaneetu daaddisee sadarkaan amma irra jiru kanaan ga'ee kanaafuu Oromoodhaan firooma hin qabu diinummaa yoo ta'e maleedha kan itti jette. Gama kabiraadhaan ammoo warrummaan OPDO aangawoonni yookaan qondaaltonni OPDO'dhaa dhiyeenya kanaas dhufani qabsoon Oromoo itti fufuu qabdi diinni waan hedduu shiraa jira garuu booddeetti hin deebinuu jedhaniiti kan isaan dubbatan. Warri aangawoota OPDO akkasumas ammoo warri biyyoota ambaa keessa ta'anii tumsan egaa akkuma tuquba qabdu dhiyeenya kan OPDO'n kun ka biyya keessaaf ka biyya ambaatu jira. Xiinxaltoonni yookaan rogeeyyiin siyaasaas warra biyya keessaaf biyya ambaatu jira ka OPDO tumsaa jiranii. Mee diinni OPDO'n yookaan xiinxaltoonni siyaasaa fi aangoonni OPDO'dhaa jedhan kun kami diina Oromoo diina qabsoo Oromoo kan isaan jedhan eenyuudhaan jedhaa jiru? Kuni fakkeessuudhaaf malee diinni isaan jedhan sun diini dhugaatii miti. Maal jennaan fedhii ummata Oromoo waan beekaniif diin ummata Oromoo waan beekaniif ummata Oromoo jecha isaan fedhan jecha babbareedoo jecha qalbii ummata Oromoo turu jechi gartee ummata miidhame keeshii isaa gubatee gartee akkanaaf bilbilaa jiru kana ittiin qabbaneessan ittiin fakkeessanii gartee keessi isaanii seeranii tokkummaa ummata kana cabsanii gowwoomsanii bakka durii deebisanii mootummaa Tigree ka kuf deebisanii ijaaruuf jechoota itti fayyadaman malee diinni isaan jedhan sun waan jiru miti. Diinni isaanii nama qabsoo gaggeessu warra Oromummaaf quuqamuun diini jedhan malee isaan waliif jiru malee diinaa miti. Kana kan isaan dubbise qabsoo ummatii Oromoo goote qabsoo qeerroon bilisummaa Oromoo goote Tigreen bakkuuf isheentu dhabdeennaan isaan jalatti dhokachuuf aangoo isaanii gubbaa irra sanii kennitee bakka hunda jalarra qabatte nu kana isaanii goona isan ummata akkan jedhaan qabbaneessaa jedhanii isaan ergatanii. Isaan ammoo ummata Oromoo gowwoomsuuf asii ummata Oromoo baanii jechoota kanaaf itti fayyadaman malee kunin dhara dhugaarraa fagaate diinni isaanii agammaatti kan beekamu kan eenyullee beekan isaan diinichaanii turan ilmaan Oromoo kan isaan fixa turan ummata Oromooti sabboontota ilmaan Oromooti malee waliif diini jechuun isaanii akka nam gowwoomsuuf ta'e namuuf ifa gala. Ayyee horii buligaa mee gara dhumaatti fidnee irraa dhumarratti ammoo gaaffii kanarraa adda ta'e tokkoon siniif qaba. Maalinnis uummanni Oromoodhaa kan gosa Booranaa fi gosa Gujiidhaa yeroo dheeraaf shira diinni keessatti xaxuun walitti bo'aa tureera. Haa ta'uuti Oromoon yeroo ammaa sadarkaa walitti bu'uura darbeetti kan inni diina waloodhaan ofirraa lolaa jiru. Uummanni Oromoo Gujiitee Booranaa Waldaggas Shawaanis inni kun Oromoo gidduudhaa cabeera sochii yookaan qabsoo aarsaa qeerroon baafteenii. Haa ta'uuti dhiyeenya kana uummata Oromoo gosa Gujiif Booranaa walitti buusuudhaaf shira garaagaraatu deemaa jira jedhan innis maali aangawoonni OPDO'dhaa guyyaa guyyaa hojii wayyaanii OPDO ta'anii hojjetaa oolan galgala immoo gadi ba'aniiti waraana bilisummaa Oromoo fakkeessanii uffannaa jijjiirratuudhaan baadiyaa keessa gadi seenaniitu akka waan waraanni bilisummaa Oromoo uummata dararaa jiruutti uummata dararu erga dararanii boodammoo boriisaa magaalatti ol deebi'aniiti gochaa ofii dalagan sana akka waan waraanni bilisummaa Oromoo dalageetti uummatatti dhiyeessu uummata Oromoof waraana bilisummaa Oromoo gidduutti wal dhabdee uumuudhaaf. Fi jedhama mee isa kana maal quba qabdu waan quba qabdan yoo jiraate asumaan uummata Oromoof dhaamtanii shirri attamiitu deemaa jira uummata Oromoo Gujiif Booranaa walitti buusuuf akkasumas ammoo jibbiinsa adda bilisummaa Oromoo irratti Oromoon akka horatu taasisuuf maaltu godhamaa jira godina Gujiif Booranaa keessatti. Godina Gujii Bahaa kan jedhamu kana uummati Oromoo Arsii fi Gujii Booranaa waliin qubata
Fakkeenya fi aanali gamfa lafa akka magaalaa Nageelle jedhamtu magaalaa guddittii godina Gujii jechuudha. Lafti tunin lafuma ummata Oromooti haa taatu malee magaalaan Nageelle tunin lafa ummati Oromoo Boorana itti irratti beekama ture lafuma maqaa kanaan beekama turte jechuudha. Ummata kana walitti fiduuf gaaf kaanii ummata kan walitti buusuuf gaaf kaanii godini Gujii fi godini Boorana kan duraan tokko ture gargar baasanii godinni Boorana kan duraan magaalaa Nageelle Boorana ture yaaballoo godaane lafti Nageelle tan ammoo ummata Boorana turte karaa Gujii jalatti akka cittu lafti ammoo ummata Gujii Oromoo Gujii lafti akka Buleora godini Boorana jalatti akka cittu tolchame ture jechuudha. Asum deebi'anii ummata kan lamaa waliin dhoofsisuuf jecha Buleora duraan godini Boorana gulqutan jala baasanii Gujii deebisanii Nageelle ammoo tagara godini Gujii baasanii Gujum jalatti hambisanii akkasumas as deebi'anii maqaa Nageelle jedhu kana Nageelle Boorana irra jedhamu kun magaalaan sun kan ijaaramte bara 1810 turte jechuudha. Lafa waggaa meeqa kana turte maqaa Nageelle Booranaatiin beekama turte san Nageelle Gujii jechi jedhu akka jijjiiran taasifame ture kan irra. Kanatti bara 2012 keessa ummati waliin bu'ee ummati walitti bu'ee isaanuma waliin buuse dhiigii itti dhangala'ee ture kan irra kan ka'e ammoo ummati waliif galee waan kana gochi diina ta'uu isa hubate erga suni akka malee walitti dheetee walitti kufee lafee walii cabsee hirbuu walii seenee jiraa jechuudha. Asiis deebi'anii bara kana seenuma badasan seena xuraa sanammallee deebisanii hojjechuufi gochootuma wal fakkaatu godha turanii garuu ummati Oromoollee hin dammaqe waan jiruuf itti milkaa'uu hin dandeenye qeerroon jirtu dur dhaabanna goote ummata bifa haaraa bifa duraanuu hin jirre walitti fiddee walitti simachiifte akka yaadi isaanii sun isaan hin deeggarre erga godhan erga hubatanii yaadni isaanii fudhatam dhabee arganii boodatti ammoo bifa hedduun socho'aa turanii godina san keessatti fakkeenyaaf akkumati jette waraana adda bilisummaa Oromoo fakkeessanii raasaatti baanii magaalaa irraa raasaa keessatti makiinaa mootummaa ka deemu karaa deemu irratti dhukaasaa makiinaa uummata irratti dhukaasaa fakkeenyaa fi naannoo uummati Boorana qubatu muruun makiinaa uummati Gujii Oromoo Gujii galuun magaalaa irra galuun irratti dhukaasaa agartee akka uummata Booranaa nutti dhukaasa jedhanii isaan deebi'anii Booranaa waliin bu'an akkasumas gara qottuma Booranaa illee mararii Boorana illee irratti dhukaasaa akkanaanis sosocho'aa turanii jechuudha. Akkasumas ijoollee sabboontota ta'an magaalaa sun keessa jiran ukkaamsanii fuudhanii akka waan addiiti bilisummaa Oromoo fuuteetti akka yookaan ammoo fakkeenyaaf nama Boorana yeroo fuudhan akka ijoolleen Gujii fuuteetti fakkeessa nama Gujii yeroo fuudhan akka ammoo ijoolleen Boorana fuuteetti fakkeessa waan akkanaa yaalaa turanii garuu ittiin milkoofne sanilleen fudhatam dhabee ummati Oromoo injifatee jiraa jechuu karaa saniin. Egaa dhugaadhumatti Oromtichi godina Gujii haanaa liiban irraa taateewwan godina Gujiif godina Booranaa keessatti deemaa jiruuf gocha dhuguugin sanyii haanota godina Booranaaf Gujii garaagaraa keessatti liyyuu poolisii Sumaalee fi raayyaa ittisa biyyaa mootummaa qunuuneffataa wayyaaneen ilmaan Oromoo irratti raawwataa jiru karaa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa uummata Oromoo bal'aa waan dhageessiteef guddoonsi galatoomfadhaa horii bulii. Galatoomaa sanillee ulfaadhaa wayyamaa. Egaa kanattaan sun immoo lola weerara daangaa liyyuu poolisii walqabatee godina Harargee Bahaa keessatti dhimma barattoota Oromoo waggaa lama oliif barumsa dhaban ilaalchisee gaaffii xiqqiin dhugaasaa gaafateef deebii jiraataan cinaaqsan kenne. Akkattaan nutti dhihaata. Godina Harargee Bahaa jiraatanii argaa turan hojjetanii tuludhaan kiiloomeetira takkaawwan kan hin caalletti waldaan geessan. Koorilee kaabaan takka agarsiisan ollaadhaan tooraan olii fi koorilee irraan baranne. Tiro guddoo tiro sandaaree cirillee nuti hin baranne karaa diidaa nuun jechuudha amma geelaa eessee nuti hin baranne zoonii zooniidhaan si eebsa garuu. Ayyee kaammee zoonii kam. Kun zoonii tiro guddoo jaami zoonii makkanni kanoo guutumaan guutuutu inni immoo bakka hin baranne makkanni salamaatu jira lamaan fi ballay sadiidhaan waan itti geessi arba'ee afuran hin baranne. Mana barnootaa afur qabaa silaa bakka niisaan. Zoonii shan dhabita. Zoonii shan takka qaban turqaayiloo sagajuu. Ballay makkaniisa arba'iif afran sanuu laamata darbillee rakkoon nageenya waan uumes hin baranne. Ayyee kabiraano. Kan biraa aradaa gulachaa jiranitti deengadallee nama tokko irraa du'e lama irraa madeeshanii jiranii karaa harreedhaan riifar godhamu jira. Mana barnootaa meeqa jira. Tokkuma jiraachuu qaba. Sunillee amma cufamee Sumaaleen fudhattee jiru. Bara kanaafi bara dabree hin baranne.
Tole kabrano. Yoni ambaro ambaro si taka jin. Aye. Makani tibe samu wacho jani wacho tokola wacho lama samu. Aye. And dambasle, iyo gabardu, hosale, uswene, and mara, anga samu. Gutung gutu tu cofti mau imbaran ni sudah makan. Mana baru nota gutu matin jero itu dah mabuk tu makan. Of tu kan? Hal di faya of tu hal mana ya lah? Of bela of sonda ni bukan tak jira bila bukan tak terbang. Malaysia ni juga betul aje kerja jira tu mahawasi rado kaya tu magalah sen. Gefatota Kenya jalatamu. Kanatan sunu mod amsa radio sagale wala bumma oromia kam guya hadat sinif dihata. Amma sunu fana tura. Sami kulni fatamiste ikan gabrum fatami. Kapso hiru tatisu. Gelma kapso saka jil chebekun. Sobab so soba. Kapso saku fachisuf. Yatan injifachun. Milkaina kapso sasa fisisuf. Shoro lana kaba. Garu samni galmi qabso sa shradinan arkawol make yokan waldal chifame shradidon akkafalatti barakulani sabichatti ire suf wan gafi sabichadim sanif fakke sun ye sanif ulaga ittin madalu wanin kamnef salpat dinan subame barabitta alagas kan ofrette ire suta un wallaman gafachisu Hal yero ammat qabso oromo mudachajiros kan kanan wol fakkat yotau qabso arsalubuf lafi qaro oromo kuma kitlan azge kanas gufati dinan irat agama majir irra ufkalchun of drofu gafachi suf shirota fi adim sedin qabsichi gufachi suf tasajiro bekun garita kanagochu fis akika qabson oromo irat buri famefi galma qabson oromo akika mif bekun isayjota Hundin bu urif sama kapso oromos bi oromo oromia koloni fatota abashan cabde umn afan kawin empire ethiopia tibakamte empire ethiopia jala wala bon fachun sabni oromos mirga umaman qabu mulkame gabrumma koloni fatota abashan mulet jala blisomun kan isat abome blisumma gutun bi yesa oromia ke sejrachun galma kapso oromo kan akika kaminu insharafa mitau oromon oromumma gutu qabu fi kan arsa gutun Oromo akika kanaf basan kabachu jabe se beku qaba galma ga insa isafis inko mata sabun mirga qof oso intani dalqama tokkon tokko ilmo oromo ta'u bekun wal beksisun dimayron itkenamu hinqamneda kesumattu sami aksaba oromo guddesi fi kan barota hedduf koloni fatame ibba koloni fatton irratrawataninis enyumman sa awalame sirne kokkodani bitu koloni fatton irrat fayedamaninis finne garagara tedegal fachun shiradinon keset fajasani ilaf lami gaddis rakko fachu koloni fatan abi debi fachu fis dursi gel maqabso sayo bege sanes giddu goli fatun tokkumma umaf umaman qabu tokkumma kayu so isatin jabe fachun kan yero kami cala amt barbaach saata u bekun garita sababin isas akumana muqbaqabu tokkum mawromon igaf sirna bulmata sa sirna gadan qabata turi shirakulun ifattotan dabe barotaf din giddu senun duddaf gara wulit tasise barakulani irret erifata kature qirruf qarrin romo falma hadawa wulit finsan adim sani wulin kufani wulin kaanin wulin duani wulin iganin har salubu basani tokkum mawromodin arkatna qate fale qabson mirkani sani Deep Sanijur Hato Mali Irgabati Lin Wasa As Oromo Kisad Alati Kan Sabaf Hinkukam Nefi Innigaraf Bulu Akasmas Harchatun Sirna Naftanya Oromov Oromia Kisad Alatani Afan Oromo Rubbatan Kan Nien Gannotan Digdani Turban Darbanif Wayanif Ijagurataun Ilman Oromo Fichisi Safi Kabini Oromo Samsi Saturan Arras Bufajijiratun Nama Sabaf Kukamakaban Fakatani Jechota Sabbuntun Oromo Fayedaman Rubbacha Kapso Oromo Kufachisuf, makatukumman kiyoshra kabro dirisa jiru.
kanas ebu tokkummaa fi kan bilisummaa oromoon qabu akka qaama laafinaatti fayyadamuun kan itti seenanii jiran ta'uun akkuma beekamu kanas raawwachuuf shoorri gareelee fi jaarmiyoon akeeka impaayera Itoophiyaa Dimokiraatessuu qabatanii sossoonii fi miidiyaaleen maqaa oromoon dhaabbatanii akeeka qabsoon oromoo qabatee hundeeffame dhoksuun gara impaayera Itoophiyaa Dimokiraatessuutti dhiibuuf tattaafatanii fi oppiidiyoo irrattis akka uummanni oromoo of gatuuf dhiibbaan isaan taasisanii akka laayyootti kan ilaalamu miti. Kanaafis isa yeroo kamii daran dammaquun olola karaa miidiyaalee mootummaa quunnamfataa wayyaanis ta'ee karaa tumsitoota isaanii hawwinfamuuf osoo gurra laanne warraaqsa mirga abbaa biyyummaa Oromiyaa mirkaneeffatuu ofatti fuuleffatuun furmaata dorgomaa hin qabne ta'uu yaadachuuf wal yaadachiisuun yeroon isaa ammaaf amma qofa. Yaa uummata Oromoo! Namni bakka hin beekne bakka itti galus waan hin beekneef jarri afaan tolfatanii oggayyuu sitti lallaban galma qabsoo keessa daguun impaayera Itoophiyaa dhiigaaf lafee ilmaan kee daaressitee irratti ijaaramte keessatti sitakaaluuf akka muratan hubachuun warraaqsa walabummaa biyya kee Oromiyaa fi bilisummaa mataa kee dhugoonfatuuf taasisaa jirtu jabeessi. Bakkayyoottuu kaayyoof akeeka qabsoo kee giddu galeessa godhatuun wal ijaari hidhadhu wal hidhachiisi lolii wal lolchiisi biyya abbaa kee Oromiyaa humna afaan qawween dhabdee afaan qawween walabuunfadhu bilisummaa mataa kees dhugoonfadhu ka jedhu dhaamsa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa kan guyyaa har'aati. Oromiyaan ni walabuumti, Oromoon ni bilisooma. Raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa.